Jirtu. Hin dhaga'amu gama sanaa warri Ameerikaa hin dhaga'amu jechaa jirtu. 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 Jecha Haacaaluu Hundeessaati. Abbootiin amantaa, haadholiin, abbooliin, keessummoonni asitti argamtan, hiriyoonni Hacee biyya keessaa fi alaa, uummanni addunyaa irra jirtan, qeerroo fi qarreen, daa'imman, kaadhimamtoonni fi injifattoonni badhaasa Haacaaluu Hundeessaa marsaa sadaffaa tamsaasa kallattiin nu hordoftan, dhugaa Hacee obsaan Waaqa irraa eeggachaa jirru hundi keessan, maqaa jaalallee koo ijoollummaa amanamaa qulqulluu, abbaa ijoollee koo bara dargaggummaa, abbaa dhugaa fakkeessuu fi fakkaachuu hin dandeenye, abbaa warraa koo hanga dhumaa akka laphee guutuun warra isa jaalatu akkasumas isa goomatu fuuldura dhaabbadhu na godhee, goota jaalalaa darbeellee kan hunda caalu, qoricha asumee fi as dhihoo, seenaa dabee sirreessee dhugaa nu barsiisee Haacaaluu Hundeessaatiin baga nagaan dhuftan, baga guyyaa kanaan nu ga'e, anaa dhufuun jedha. Hacee koo, anii fi ijoolleen kee yaaddoo kee irraa kan hafe nagaa jirra. Galata Waaqaa ijoolleen keenyas guddataniiru. Wantoonni baachuu hin dandeenye baay'een jiraatullee, akka ati naan jettu Waaqayyo hin dandeessisuuf namaaf hin kennu. Akka arjummaa isaatti keessa darbus, jiruu koo keessatti Waaqaa gaditti yeroo mara waan na wajjin jirtuuf ani guutuudha. Hacee koo, waggaa 4 guutuu hin dhuftaa kee malee hin hafta jedhee hin beeku. Ati yoo dhufuu baattes, karaan sirraa fagaate illee amman si bira dhufutti sin yaada. Hacee koo, warri dhugaa kee nyaatanii dhiiga kee dhuganii dhugaa kee yoom akka baasan beekuu baadhus, warri si ajjeesisee fi si ajjeesee mucayyoon ergamtuun isaanii, warri xiqqaa hanga guddaa waa'ee ajjeechaa kee beekan, dhugaa kee irra ciisan, uffata keessatti kan maraatan, gaaddidduu isaaniin kan rifatan, kan dhaabbitti du'an, jiruu fi jiraachuun kan jalaa badee, nagaa akka hin qabaanne, halkanii fi guyyaa akka boqonnaa hin arganne sirriitti beeku. Hacee koo, Hacee ajjeesnee kaayyoon keenya nuuf milkaa'a jedhanii yaadan, ummata abdii kutachiifna jechuun ofii abdii kutatan, ummata miliyoonaan lakkaa'amu keessatti, keessattuu daa'imman reefuu dhalattu keessatti siidaa taatee onnee keessa akka jirtu yeroo beekan kan maraatan manni haa lakkaa'u. Yaa warra gantuu fi yartuu, kan Waaqayyo kabaje namni homaa gochuu hin danda'u. Hacee koo, waan lafa kanaa silaatuu beekta, fakkeessuu fi fakkaachuun kan guutamedha. Lafa yeroodhaaf irra jiraannu kanarratti maaf dubbatta naan jedhu, akkamittan dubbii dhiisa? Maaf gaafatta naan jedhu, akkamittan gaafii dhiisa? Hacee koo, sin dhabe, dhugaa keetu bade, utubaa kootu jige, mana kootu diiggame, agartuu kootu bade, ijoollummaa koon dhabe, gaafii ijoollee keen deebisuu dadhabe, kanaaf gaaffiidhiin anis deebii dhabe. Kan siniif hin galletu anaaf galuu dide, waan beektan qabdaniifus sobni soba sinitti fide, garaadhaaf jiraachuun onnee keessan miidhe, sodaa keessanitu naaf galuu dide. Namni akkamitti of dhokotee miira isaa sobee jiraata? Dhugaa simachuu dadhabee of miidhee jiruu filata? Dhugaatu isin jidduu jira, of sobuun isin baasu beeka. Dhugaa Hacee dhoksuun keessan har'as, borus, gara fuulduraas inuma isin diiga. Hundi inuma ta'a, guyyuma eeggata. Baay'een biyyee ta'ee biyyeedhuma nyaata. Kan afaan qabatee taa'u gaaf tokko inuma dubbata. Hin bubbula malee, Hacee koo, dhugaan kee yoom dhokata? Hacee koo, anaaf eenyumtuu qulqulluu miti. Yeroo darbes dubbadheera, ammas nan dubbadha. Amma dhugaan isaa ba'utti dubbii koo hin dhiisu. Hacee koo, anaaf eenyumtuu qulqulluu miti. Mootummaanis haa ta'u warri miti mootummaa, dhugaa Hacee warri beektan nuu baasa. Ajjeesaa fi ajjeesisaa isaa seeraaf nuuf dhiyeessa. Qulqulluu ta'uu keessan nuuf mirkaneessa. Riphxanii taa'uun keessan nama gumaa ta'uu keessan nuuf ibsa. Hacee koo, silaa yoona osoo si taate, boolla meeqa qottee, muka meeqa baate, dhugaa barbaachuudhaaf meeqa kuftee kaate, gootummaa, namummaa, ofitti amanamummaa, dhugummaa waa'ee baay'ee nu agarsiistee, nu barsiiste. Kan siif kaatu hin jiru, Hacee koo, mammarattee ciiste, nuun ibidda saafaa keessatti nu dhiiste. Bobaanee hin dhaamnu, gubannee hin dhumnu, si dhabneerra jennee abdii hin kutannu. Hacee koo, nuuf beeki, yeroo hunda akka si jaalannu, akka si kabajnu, akka sitti boonnu. Hacee koo, anaan na ajjeesuu biyyittiin garuu nagaa hin argattu akkuma naan jettee, erga ati dabartee waan ta'aa jirruu fi waan taanee fi waan ta'aa jirru hundi keessan ni beektu. Hacee koo, dubbadhee hin fitu waan lafa kanaa, na dhaggeeffadhu, waanuma xiqqoon dabala. Guyyaa silaan dhuftu biyya biraa jirtaa, qaamaan sin argadhu, fagaattee deemteetta, yaadaa fi qalbiin abjuun na waliin jirta. Kan si ajjeesanirra maqaa si balleessuuf, micayyoo ergamtuu isaanii bilisa baasuuf, waa baay'ee godhanii dhugaa kee dhoksuuf, Hacee manaa fuutee baate jedhanii basaastota isaaniin dhugaa haguuganii, ajandaa hin jirreen olola oofanii, warri ofii salphoo salphoo si se'anii maqaa kee xureessuuf bu'anii ka'anii. Hacee koo, kan baatu ganama, kan galtu galgala, dhuftaa keen eegaa, balbalan ilaalaa, garaan na rifataa, onneen na dhahataa, mirri sodaa natti nam'ee, qaamni na hollataa. Bilbilu bilbilu bilbilli keen ka'u, rukutamee keen dhagahee yeroo nala bahu. Lafatu naan maree, amanuun dadhabee, ol seenee gadi bahus sagalee keen dhabee. Ati diriirteetta, Hacee koo, fuulli kee gammachuun guutame. Riiba keessa jirta jedheen si kaasuuf muddame, kaaseen si hammadhe, morma keetti hammarame, awwaachuu dadhabde, iyyee si waamullee nagattee deemta jedhee ammallee namanne. Maal jette, Hacee koo, jechi kee ni dhuma, wabuu milkuu giiftuu uummata keetiif dhaamsi kee maaluma? Waan nu dhaammee deeme warri ajjeesistanii fi warri ajjeestan nutti hima, waan gootanii fi waan gosistan isinumatu harkaa qaba. Hacee koo, Hacee koo, boo'ee sin deebisu, iyyuu sin hambisu, nutu si ta'e, situ nuun miidhame, miidhaa midhaan nyaannee miidhamnee muuxanne, dhugaa kee baasurraa ukkaamamnee hafne. Dhugaan dhugaa sobaan dhuguun, dhiiga dhiigaan dhiquun, Hacee ajjeesanii boqonnaa argachuun akka hin taane beekaa riphanii jiraachuun. Warri Hacee ajjeestanii fi ajjeesistan, dhugaa Hacee qeerroo fi qarree lola, dhiiga Hacee qeerroo fi qarree lolaastan, umurii keessan guutuu isaan isin haa iyyisiisu, wal isin haa nyaachisu. Hacee koo, qulqulluu koo, qulqulluu taliilaa hin booroftu ati, qulqulluu amanamaa hin moofoftu ati. Muu warra si nyaateef, warra gantuuf yartuu, taa'anii ka'anis gaaddidduu isaanii rifatu. Hin bade naan jedhu, kan badan isaanii, hin hafe naan jedhu, kan hafetu isaanii. Isaanoo hin jiran, dhiiga kee dhuganii si dhoksina jedhanii ofii dhokatanii, mul'ata dhugoome ifarraan kaasanii, mul'ata dhugoome ifarraan kaasanii. Naafifi, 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 Hacee koo, wabuu milkuu giiftuu keessattan si argaa, uummata kees dabalateetoo. Anis nan jiraadha abdii si godheetoo, asumeef as dhihoon haa haftu boqonnaa dhabdeettu. Naa koottuu, naa koottuu, naa koottuu, Hacee koo, si keessattan of argaa abdii horadheetoo, siinan kabajame anaaf eenyummaa koo, amman si bira dhufutti si yaada goota koo. Hacee koo, karaa dheeraatu na hafee kan fuuldura koo taa'u, duubatti garagaree bookee fi tafkii hin lakkaa'u jettee karaa dheeraa nuuf dhiistee deemte irra deemuuf maqaa keetiin faawundeeshiniin erga dhaabbatee waggaa 3 yoo ta'u, hojiin hanga ammaatti hojjetame akkuma jirutti ta'ee, gara fuulduraattis cimsinee akka hojjennuu fi uummanni ati jaalattuu fi isaan si jaalatan akka faawundeeshinii kee deeggaran abdiin qaba. Anis hangan jirutti imaanaa natti dhiistee deemtee akkan bakkaan ga'uu fedha Waaqaa naaf haa ta'u. Hacee koo, har'a aartii ati keessa dabartee deemtee quuqama uummata kee itti ibsachaa turtee jajjabeessuu fi arjummaa fi gara laafummaa kee nutti dhiistee kennata yookaan legacy kee itti fufsiisuuf waggaa waggaan badhaasa maqaa keetiin qopheessuun, akkasumas warroota hojii hin dagatamne aartii Oromoo keessatti hojjetanii darban yaadachuuf akka namaatti osoo hin taane akka fedha Waaqaatti marsaa sadaffaarra geenyeerra. Ati akka odaa taatee si jalatti walitti qabamnee sagantaa qophii irratti hirmaachuuf keessummoonni kee fi jaalattoonni kee na eegaa jiru waan ta'eef, Hacee koo, gara isaanittan darba. Dorgomtoonni fi injifattoonni badhaasa Hacaaluu Hundeessaa marsaa sadaffaa irra deebi'uun baga nagaan dhuftan, anaa dhufun jedha. Milkaa'inaa fi Miidhagina sagantaa kanaaf gahee guddaa kan qabdan boordiin faawundeeshinii Hacaaluu Hundeessaa, koreen badhaasa Hacaaluu Hundeessaa, akkasumas hojjettoonni hundi keessan galatoomaan jedha, isinillee naa galateeffadha. Ispoonsaroonni keenya Baankii Awaash, Inshuraansii Awaash, Baankii Oromiyaa, Baankii Kooppii yookaan Gamtaa Oromiyaa jechuudha. Dhaabbata Kookaakollaa akkasumas Hoteela Iskaayilaayit baay'ee galatoomaa jechuun barbaada, isinis naa galateeffadha. Asuma irratti waltajjii akkasitti bareedu kana, miidhagaa kana kan nu hojjettan, warra isteejii kana nu hojjettaniif illee galatoomaan jedha, isinis naa galateeffadha. Walumaa galatti Waaqaa fi Aceekootti aanuudhaan osoo isin hin jirree sagantaan kun akka hin milkoofne hin beekama. Namoonni humnaan, yaadaan, beekumsaan, qabeenyaan nu deeggartan, gara fuulduraas nu deeggaruu yaaddan galatoomaan jedha. Faawundeeshinii Hacaaluu Hundeessaa warri gargaaruu barbaadan karaa 7855 irratti okay jettanii erguudhaan guyyaa guyyaatti qarshii 1 akka nu arjoomtan jennaasumaan jechuudha. Namoonni biyya keessaa fi biyya alaatti yaadannoo Hacee bakka adda addaatti kabajuun kabajjan hundi keessan galatoomaa, seenaan isin haa yaadatun jedha. Akka namaatti osoo hin taane akka Waaqaatti nama waggaa dhufuu nuunaa jedhu. Waaqaa fi Hacee kootti aanee akkan biyya alaa deemuu fiilmii Hacee hojjechuudhaan faawundeeshinii Hacaaluu Hundeessaa gargaaruudhaan bu'aa bahii guddaa keessa darbuun haala mijeessuun Dr. Awwal Abdoo fi waa'eellawwan isaanii maqaa Hacee kootiin galatoomaan isaaniin jedha, isinis naa galateeffadha. Guyyaan isin bira dhufe kaasee hangam biyyatti deebi'utti isteeta adda addaa irra yeroon deemu simannaa naa gooftaniif, sagantaa qopheessitaniif, sagantaa qophaa'e irratti argamtan, jaalala Haceef qabdan naaf ibsitan hundi keessan maqaa Hacee kootiin galatoomaan jedha. Deemsa jilbiibbii kaleessaa daguun dukkanaan gaaga'e, dhaabbadheen deema har'as dhaabbata naaf ta'e, teessoo ulfina dhaddacha koo qoluuf hiraara narraa, guca jireenya kootiiti ati abbaa dhugaa fi karraa, si'iin naa sonaa'e tole milkiin kakoo, situ naaf badhaase wabii jireenya koo, galatoomi abbaa wabii, galatoomi. Dhumarratti har'as nan jedha, borus nan jedha, gara fuulduraas nan jedha. Dhugaan Hacee koo hin baane, hundi keessan amantii qabdaniin, xinnaan guddaan abbootiin hundi keessan akka dhugaan Hacee koo naa bahu Waaqa naa kadhaan jedha.